ደመቀከ ህሪበራ ኑፋገሁ ዋንየኔ አከረከኖ ደመቀከ በከያኔ አከገኙ ደመቀከ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة تتخيني أكمل ترى كمل تن إن شاء الله غا تاتي حالي رو رتين إن تلا خيية تقامو يادم تا خيية خنو بربادي خون اسمالي وطفجي خورة تقاكم على ما في كون آفر مسلم توتا غلو رتي وغدنا غلقا رتي راواتي رتي لالتي سي چورا مسلم توتا غلو خوالق جراتم عجيفة مساني لالتي سي وام مراس تقان جتو بربادي تدرا አማሩማ ሳኒቲፍ ሞ ኸንዱአን እስላሙማ ሳኒቲፍ ወሬ ገበን ዋን አማር ታኒፍ አጄ ሰሞ ዋን እስላማ ታኒፍ ጋፍ ወጣናኒ ዴቪስ ዳፊያለ አከውወኖ ኺያት ያከላል ተኺያቲ እስላሙማ ቆፋ ፈጄ ተመን ማሊፊነ ከነጃ ታቴወነ ከና በካ ዳዳቲ የሮ ሂዱ ጎንደሪቲስ ጉጂቲስ በካ ዳዳቲ ረደ ዴቪያ ማትሩቴ ሁኒስ ቃሙ መዋን ሰኒት እቲ ያዳ ከብሮ ታቱ መገርቲ ወለገ ታስ በመከነረቲ ግምብት ጎዳፊ ወንተ ሁኒ መስጊድ ወልቴነኒ ዲና ማፍርቶ ሚጃ ወለጀ ሰንጂ ጭር ወረ መስጊድ በቀተለ ሲላፈከኛ ፈጥ የፈናንሳ ሰባ ከተውታተ የሮ ሳ መስጊድ ሰነኒ ለኸፈጃ እስላማት ይጀተኒ ዲፈሙቶ ለንተካሙ አመንቲን ኸፈጃ ማባከ አመንቲን ኸፈጃ ማባፈሪኑ አመንቲ ፈሪኑ አክስቲኑ ወዳን ካናፍ ጀቻ ታቴን ኩን ስላማ ጅድጎለ ወረቹዳን ታስፈ መጂቲን ፈረዳ ጀደ ኩነማስ ወረገርቴ ሲያሳ ወጆልቲ ደተቀቡምቲ ኡመተገርቴ ሂየጂ አናኑሰኒ በቀተኒ ጅራተን ቃም ሲያሳ ተኮጂኑ ሄሪሮ ዋንቀባኒ ሚቲ ወረመነገያን ጅራቱ አርካ ዱዋ ጅረን ሚሻሊን ቀበን አከሲጋ ሙስሊም ቶቶ ተውሳኒ ዲናማስ ወረ ጀፈመኩን ዲራ ደላ ከስበ ጆልቲ ኮሌ ኬስ ጅራ መንጉዶሌ ኬስ ጅራ ቹዳ ኮዲጋ ሃሉ መገርቴ ዱለ ስላሙ ማረጎ ደብቲን ፍራዳ ነከሲ ለማ ፈራተም ማሊ እኙ ዋን ከነ ደለጌ ከጅሮት ጋ ያዳዳዳ ትጅራ ነሙ ነመት ፈካተ ቃመት ፈካተ ጀቹ ጅራ ኻሊስ ኢፍትሳ ኻሊስ ገርቴ ቃማ ቢራ ህሜቲ ኢፍሙ ቁልቁለሳ ኢጆን ዱቢጋ አነማ ከመታ ያተ ንጋን ወኑ ከወዴ ፈኑ ያቲ ኤቨሉ ጎዴ ዘ ፋን ጉተዲ ዱበቹን ነትልፋታ አረጋ ከተማ አሜሪካና ማማን ነርከትኒ ደሩ ዋኒን ቸኩፊ ዋኒን ትልማሙ ሚንቀባ ሳን ሃትር ሲፈዱ ሃተ ሁመለሞ ያደት ጀጃሜ ገሪን ጋቸዳ ስርናጃ ኻነሞ ጋቸለ ሽራጃ ጋቸረ ስርናት ሳተው ከሽራት ሳተው ኻሞ ቱማጃ ገሪንሞ ጋቸነ ሰባጃ ፈዱ ጋቸነ ሶባጃ ኻኒስ ጋቸነ ሰባት ሳቶ ኸስርናት ሳቶ ኸሰባት ሳቶ አባን ፈሪዮ ደለገ ያኪያካ አንሞ ሙስሊም ቶታ ፍማል እንደበርሱ በርባደ ያኩታ ከና ኸነ እቲሱ ዲፊለፊ ኢፌጉዳ አፍገርቲ ሐዋስ ፊቲ ሱራፍ ቲሱራፍ ኡመታ ፊቲ ሱራፍ ነገኝ ፊ የገጩዳፍ እግርቲ ጋቸነ ነ ደዳ ኸምሲ ደራ ረንታቲ አቲስ ጋቸነ ሱና ሲበርባቲ ዘይቶላ ወንተ ኸና ፈዱ ጋቸነ ስርና ደለጉ ፈዱ ጋቸነ ሰባ ደለጉ ፈዱ ጋቸነ ሰባ ፈዱ ጋቸነ ሽራ ደለጉ አትሙ ጋቸነ ሱና ታቴ ዲን ከቲ ፈጩ ቀብዳ ጄቲ ነማና ቃማን ከነ ደለገ ላልቺ ሰ ዋሂድ ዱ ዱበቹ ፈዱ ያሩፍ አሞ ኸሊን ረጥ የፈጩ ፈዱ ሐዋስ እስላማ ረጥ ሐዋስን እስላማ ፈፈጨን ሳጀረ ተኮፋ ገመ ሚዲያቲን ሚዲያን ከኘ ጀቢናን በልኢናን ቅንዶቢናን ዋን ከነ ረጥ ደለጉ ትንጅሩ ማሊ ፈከቴን አንገል ወንቶነ ከን አረድ ዲቪኒ ደለገመን ወበኖ ከኑ ለያቶ ሁሪ ዶ አዋሳ ወርቲ ዶ አቶ አነ ከን አረድ ለ ደለጉት ንጅሩ ካና ሰን ንቀቡ ሚዲያን ገኘ ጭፍት ነው ጆቾ ለማ ፈረተሙ አክቲቪስቶ ታፊክ አንወንዲ ገራገራ ሆገንቶ ተከኘለ ደበለተ ኢፍሲሳን ከነ ኒፊ ያደ ከነ አካታን ትበላ ለፈተኒ ፈራንሳን ተንተጃን ቁምሳሚቲ ዋን ነገርቴ ገቡሚቲ ኮከ ገዲን ደብረቾ ደወኒ ሳን ጃኒስ ከብሮ ማልቱ ሙለታ ሶዳፊ ሂራሪ ፊያድ ተቆይቱን ዋንከና ቃማከና ጎዲዮቹ ዳመና ቢረድ ዲሙ ተካፊ ሶዳቹ ተካጅረ ማሊ ፈከ ሶዳቱ ንቢያኹን ስላ ነምኒ ገርቲ ዋንከና ቀበተማ ንቢያኹ ቃማከና ጄ ኡመታ ኢፍታኸኑ ቀበ ኢፍታ ሰርዲ ተይቹ አማ መጅሊስ ንፈከኛ ፍማል ጄ
kana beesisum geenyaa miti jeema dilisni yarora akasumamas motumman qorate kanu deesune inaja maybe yo motumman gwaryo amballeset injirana gwari je ife malata kunillen yada khisen gwa ana ko banu giyatimo majlisni caasay fi qabu fi ummata fayedamudan malagarte ode fanno tifunana ngirgarame ifi satif wan dugati fi wan qulqul rugahu qaba male seena filleta tu yoyetun waan san deefajulle dadabe seena filleta tu dugajirtu addabafate abba wan kana gode qulqullefachu barbaatisa qulqullese ana kale rege hitta kana je jeno sala fa khayu qaba male fraga ka fura dabate kan maqama ta ko yakku son tenje chul kadro qamo talemin woli ku baga fan dadbilis mo romo ta to mo tum ma to خارج خانا گوریجا خارج خانا گوریجا اسال چورتو مو ان کفتا حیات بدینی مرتس یو خموتمن گدوستاته ادب لتم اورمو نانو سنگا تو چاجرا ولانتما نانو سنی ترکچ جرا کا ہی مموتی اکی سال لے ہی منیتی تکا اور سال دیاتو لے کے مموتی اے گل نانو سنتھونا کے سنگ جل جراتے امتا نگیا نگے سانی اے گما ددبدن مو پدین گبدن خانا ادب لتم اورمو دیوسا خانو دندا yommu waan kana agartee mootummaan adda bilisummaa Oromoo godhe takkaa mokkisin jettan shanii godhe kajettan taate isin eessa jirtan? Maaliif ittisuu dadhabdan? Osoo isin eessa jirtanitti wanta kun raawwate. Gaaffiin biraa kana wajji wal qabsiisee kan hin kaasuu fadhe. Egaa yeroo takka takka miidiyaawwan gadi-gadiin adda bilisummaa Oromoo iddoo kana ta'uuti bakka kana qabatee bakka kana to'annaa isaa jala oolchee jedhama. Dubbiin san dhugaadha jechuudha. Humna keessa ni ol tahee yoo gartuu isaanii dalageetanii yaaddan. Kanaaf ummata eeguu hin dandeenye jettanii ibsa kennuu qabdan. Takka ammoo akka manni ifi eeguuf nuti isin eeguun isin tiisuu hin dandeenye jettanii himuu qabdan. Hundaafuu mootummaas ta'ee adda bilisummaa Oromoo dubbiin tun qacalatti isin laalti. Parsantii meeqaa yakka kana eenyuuf hin kennaa hangamee fannaa yeroodhaaf keessa seenuu fadhu ammoo wanta jechuuf barbaachisa. Isin lachuutu itti gaafatamu fudhachuu qabdan. Maaliif jennaan mootummaan mootummaadhaa oo eegeef hin jee itti gaafatamu isaa beekamaadha. Yoo ifi godhes yoo ifi godhu baates itti gaafatama karaa hundaanuu jechuudha. Adda bilisummaa Oromootis kan na baasu hidhannoo waraanaaniin gartee uummata yoo bilisa baase jee eegamane itti gaafatama fudhachuu qaba. Hidhannoodhaan namni sosoo itti gaafatama qaba. Sanii miti aniin miidiyaa dhaggabbee dubbadhu kun itti gaafatama fudhachaa ittiin dubbadhu waan hin dubbadhuunna. Isinis itti gaafatama qabdan yoo wanta jettan jechuudha. Kabiraa maali namni tokko ni hubachuu qabu. Dhiiba tanaa foorum poolisii dhaabbanii jiru tokko ibsa baasee ture qorannaa waan akka qorannaa takka Itoophiyaa keessatti wanni akkaan sodaachisu sabboonummaa kiristaanummaatii je kunis immoo gama ortomaaraatii fi gama ortoopirootiin gama lachuutunu warra gartee gama Oromoo jiruunis Oromummaa wajjin amantii biraa wal qabsiisan amantii kiristaanaatii wajjin wal qabsiisuudhaan Oromummaa akka ittisan. Hubatanii fi diffaayin godhan gama amaaraatiinis amaarummaa fi kiristaanummaa ortodoksummaa akkatti walitti hidhan biyya tanaaf nageenya biyya tanaaf ni sodaachistii ja'a. Waan akkana kana dabree dabree ni agarragaa. Wanni asirra beekamuu qabu akkuma gartee warra Itoophiyaanizimii leellisu biratti akkaataan itti gartee Itoophiyaa tana namaa himan takka namaaf ibsan namu Itoophiyaa tana quunxaa mataasaa godhatee wadhateeti ta'isaa taatu eega tolfatee booda. Itoophiyaan tana uffadhu siin jaa lakkii na dhiphatti xiqqeeshoo naaf bal'isuu gooteen ati Itoophiyaa miti ati gartee maalidha jee si'a raabsee kaardii biraa si'ee laataa jechuudha. Tanaaf jecha Itoophiyummaa akkasitti siin fudhadhuun Itoophiyaa gartee tolchanii namaa kanan sana Oromummaa birattis immoo maaltu jira gama Oromootiin Oromummaa rabbiin uume tagartee ganamaa sana osoo hin ta'in tanamnummaan tokko holqa keessa tolche takka dhaabni wayii takka ammoo garee wayii tolche Oromummaa jechuun akkana je'ee warra. Dhiphisuu jira jechuudha. Oromummaa akkasittis hin fudhadhan. Eenyummaa fi Oromummaan yeroo ammoo namni tokko tokko yoo Oromummaa gartee maqaa Ahmadii fi Maammad baafatte Oromoo miti jedhee nama yaadufaa jira waan ta'eef. Kanaas akkasitti hubatamuun gaariidha. Wantoonni kana fakkaatan amma dura Gujiitti raawwatee ture maalinni dachii takka musliimni irra salaata masgiidaa. Qaba masgiida san biratti immoo meetira afur fuuldura bakka dirree idaati jira dirree idaa kana nama dhuunfaatti qabee maallaqa isaatiin bitee kanne na warra amantii pirootestaantii ispiikaraaf kana kana naannoo sanitti haayyatanii wangeela lallabuu turan jechuudha
yeroo gartee qaama dhimmi ilaalutti himatan isin lachuutu ni gahaa jaaniif jarri deebisaa kanniif jechuudha. Sammoota gaa yeroo gartee wanta kun ta'uu qabu jedhamu maali paastariin gaafa san ture san waqartii akka dhagaa fuudhee imaama dhihe jechuudha. Imaama yeroo san ture wangeelli hin du'u namni ni du'aa jee wangeelli hin du'u namni hin du'aa jee jechuudha. Waan akkanaa hundaatu jira. Namni sanis yeroo seeraaf hin dhiyaanne akkuma warri Gondariitti yakka dalagee hin dhiyaatin. Asittis warri yakka dalagan hin dhiyaanne jechuudha. Gara birootiin dubbii taa'antoonni jechuun fadhe uummata keenya takka ammoo aktiivistoota ta'u namoota adda addaa biratti hanqinniin argu maali? Yakki tokko yeroo dalagame yakka jennee balaaleffachuu danda'u qabna. Oromiyaatti haa dalagamu, fadhumaana keenyatti haa dalagamu. Yakki gartee gaafa caalaa dalage sirrii ta'e gaafa ammoo maammad dalagee yakka ta'u hin jiru addunyaa kanarratti jechuudha. Eksi haa dalagu, waa haa dalagu, zeddi haa dalagu, abbaan fadhii haa dalagu, cubbuun cubbuudha jechuu ni qabna. Cubbuun gaafa namni biraa dalagee gartee toltuu taatu hin jirtu, toltuun gaafa namni biraa dalagee immoo cubbuu taatu hin jirtu jechuudha. Akka waliigalaatti kana raashinaal taanee yaaduu qabna. Akkuma gartee faannoo fi takka warra Gondaritti akka musliimtoota irratti raawwate balaaleffanne san Wallaggaatti warra waan kana dalagees qaama fadhii haa ta'u, abbaa fadhii haa ta'u sirriitti balaaleffachuu danda'u qabna. Kabiraa aadaan siyaasaa Itoophiyaa kun hedduu duubatti hafaa fi dadhabaadha waliin arginu jechuudha. Maaliinis fakkeenyaaf yoo gartee gama mootummaa deebite yoo mootummaan badii takka dalagee badii akkanaa dalagee badii akkanaa dalaguun sirrii miti jettee balaaleffatee takka akka eegte mootummaan maal siin jaa dhaaba siyaasaa jibbu takka ammoo paartii siyaasaa ifiin feene sanis si maxxanse ati paartii ebaluuti ati akkasii siin jee maqaa siin moggaasa. Gama immoo mormitootaatiinis maaltu jira yoo ati fakkeenyaaf mormitoonni badii takka dalaganii takka yakka takka isaan dalaganii paartiin keessa waan kanaaf balleessee miseensi paartii keessa kana godhee wanti kanaa kun sirrii miti jettee dhaaba san takka paartii san dhaabbata san balaaleffatte yookiin komatte dhaabni sanoo maal siin jaa ati mootummaa si bite deeggaraa mootummaatii siin jaa. Kun hundinuu dadhabina aadaa siyaasaa biyya keenyaa nu agarsiisa. Namni tokko osoo mootummaa si hin deeggarre osoo dhaaba adda addaatiis hin deeggarre jiru mataasaa jiraachuu danda'a yaada mataasaa qabaachuu danda'a. Yoo fedhe immoo mootummaarraas waan gaarii yoo arge deeggare dhaaba mormitootaarraas waan gaarii deeggare waan hamtuu isaan dalagan immoo balaaleffachuun mirga qaba. Waan kana shaakaluu fi barachuu qabna. Hatta wanni nama gaddisiisu miseensummaa isaaniitii fi miseensota illee akka itti bocamanii akkanuma jechuudha. Namni gadi-gadiin siyaasaa akka amantii beeka dhaaba siyaasaa. Fakkeenyaaf abaawwan dhaaba bilisa baasaa uummata Oromooti jedhama. Garuu namni tokko yoo miseensa abaawwan takka ammoo yoo yaada aayidooloojii abaawwan qabaate komii takka leeraan qabu mirga isaati. Yoo garuu immoo abaawwan kana yaada abaawwan kana akka aqiidaa takka akka amantii ilaalee rakkoodha. Biyyaaf illee rakkoodha. Dhaaba saniif illee rakkoodha jechuu hin furadha. Maaliif jennaan gaafa akka amantii ilaaltee namni tokko illee akkasitti dubbatuun feetu maaliif anamma namni fedhu dhagatti amanu fedhu mukatti amanu amantiin ta'e sirrii miti amantii akkanaa jee amantii sana rabsuu hin danda'u islaamummaan naan eeyyamu seerriinis naan eeyyamu amantii abbaan fedha waan fedhatti amanuu danda'a amantii isaan ta'eef maaliif akkanatti amantee jee duraan tokko hangeenni kiyyantu innatti. So dhaaba siyaasaa immoo eeganni maqaa kiyya lallabatee yoo inni badii dalagee badii maa dalagee jee gaafachuun mala akka namaatti jechuudha. Yoo gaadhaabni siyaasaa kun akka amantii kan yaadu taate dhugaatti gartee yaadarra dhiyeessite komii biraa keessaa fi akkamitti dubbattee keessa seenaa jechuudha. Tabiroo maaltu mul'ata? Ana qofaatu furmaata karaa kiyya qofaa baasaa jaanii yaaduunis dogoggora guddaadha yeroo hedduu kan arginu irraa. Karaan kee furmaata takka filmaata tokko ta'uu danda'a uummataaf dhaaba fedhee takka gara mootummaatiinis. Garuu ammoo namni khabara baatee fi katti fakkaate deeggaruu danda'a. Dirqina akkas deeggaran takka ammoo dirqina akka khabaraa jibban godhuun sirrii miti. Keessattuu qabsoo bilisummaa gaggeessina fa'aa jecha osoo bilisoominuu gabrummaa fi ilaalcha gabrummaa qabaachuun hanqina guddaadha jeetiin fudhadha. Gara fuulduraa dhimma kanarratti bal'inaan gartee qorannaa jirtuu fi odeeffannoo jirtuu walii qabannee kan deebinu ta'a. Waan nu daawwataniif waan nu caqasataniif galatoomaa warra gartee maatiin duraa wareegameef rabbi raaxmataa godhuu obsaa kan nuuf maatii isaaniitiifis hawaasni musliimaa immoo jabaachuu qabaa tokkummaa isa cimsuu qabaa jeetiin amana. Hanga gartee kurfii biraatti walitti deebinutti badhaasa abdii kan waliin ture waan nu caqasataniif daawwataniif fayyaa daa galatoomaa. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.